hawaas Oromoo qabii Kanaada kuta Albertaa magaal Kaalgariif naannoo sii jiraatan cufaaf horeen tumsoo himmin fulbaan gaaf 30/2023 guyyaa waaree boottuu PM irra beellam qabatte jeerta. Kaayoon miidiyaa sab guddayyaa qatay Oromiyaa miidiyaa neetwork tumsuuf jedhaan iddoo wal argee paarii koomaniiti seentar 6624 Rundel Hoon Draaf Noort Istitaachu siiloo deeffaan qophii tanarra daareektar OMN Abdagene Guutamaa dabalate maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork nama hedduutti argama. Aal Oromoof Oromiyaan ammaan tankee jeertu akkuma kan hawaasu kaan koomaniiti biyya lata qabna akkamitti deebimne jabeessu dandeenyaan ajandaa marii tanaati jedhu. Hawaasi Oromoo kadheetota akka Brook, Saskatoo, Grand Prairie, Edmontoniif kanneen biroo irra nafna jechuun affeeramtaan. Odeeffannoo dabalata war barbaaduuf bilbili yookaan simuun kunoo +1 43 65 69 irra nuu dhawuu dandeetu. Kun ta'uu dinnaan +1 43 79 77 irra nuu quraasaa jedhu. Bilbila khabraan leen qaamna +1 87 22 79 duwwaa 99 irra nuu argachuu dandeetu. Horee deeggars Oromiyaa miidiyaa network sadam sudap ini gamajirti of optesi yero kentiki akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin kun kan daawwataa jirtan qophii mil'oo tibbanaatiin. Qophii mil'oo tibbanaa keenyaarraatiin dhaloota paartii badhaadhinaa yookaan bilisiginnaa fi ce'umsa waraanaa Itoophiyaa mata duree jedhuun imala Itoophiyaa waggoota 5 darbanii ajjechaa humnoota mootummaatiin raawwatamu imala babal'ifannaa lafaa fi hannoon amaaraa taasisaa jiru imala dhumaatii Oromoo fi kanneen biroo ilaalla. Ansiraay Sabaatiin gama gummaa kaameraatiin Tuujii Muhammad Nafaana jira. Kun mil'oo tibbanaatiin. Filannoo bara 2005 akka lakkoofsi Itoophiyaatti Itoophiyaan adeemsiftee paartiin adda dimokiraasii warraaqsa uummattoota Itoophiyaa injifatee fi fincilli diddaa maastar pilaanii Oromiyaa keessatti dhohee eebila bara 2018 ministeera muummee Itoophiyaa Haayilemaariyaam Dassaalany aangoo irraa buuse Abiy Ahmed Aliin ministeera muummee haaraa Itoophiyaa gochuun aangoo irra kaa'e. ለአመታት ሰፍሮ የቆየው አለመግባባት እንዲያበቃም ከልብ እንፈልጋለን የበኩላችንን እንወጣለን በጥቅም ብቻ ሳይሆን በደም ለተሳሰሩት የሁለቱ ሀገራት ህዝቦች የጋራ ጥቅም ሲባል ለይነቶቻችንን በውይይት ለመፍታት ያለን ዝግጅነት እየገለጽ የኤርትራ መንግስትን ተመሳሳይ አቋም እንዲወስድ በዚህ አጋጣሚ ጥሪን አቀርባለሁ። Barri 2018 Abiy Ahmed Aliitiif bara fuggoggee ol ka'iinsaa jedhamuun himamaa fi uummattoota Itoophiyaatiif bara ajjechaan jumlaa itti jalqabee Itoophiyaaf ammoo bara waraanni waliinii Itoophiyaa komportaa jijjiiramaa uffate itti dhufeedha. Ministeerri muummee Abiy Ahmed aangoo qabatee baatii lama booda haasawaa waxabajjii bara 2018 paarlaamaa Itoophiyaa irratti taasisan adeemsa mootummaa adda dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa cabsuu fi tuffachuun badiiwwan kana dura dalagaman maraaf dhiifama gaafate gocha san balaaleffachuun gocha shoora keessummaati jedhe. Dhaabbata adda bilisummaa uummata Tigraay kan bara 1991 irraa jalqaboon olaantummaan Itoophiyaa hoogganaa ture ciigoodhaan waraanuuf jechoota akka waraabessa guyyaa fayyadamaa ture. እኛን አባልተው ከዚያ ማትረፍ ለሚሹ እኛን አባልተው ሊበሉን ለሚሹ የቀንጅቦች አሳልፎ የሚሰጥ ድርጊት መሆኑን ረሰው ማወቅ አለበት።
አብይ አህመድ ባራኩም ባለማፍቁ ደጃራጀር ቀበም አፋንፍንጭቶታ ዱበታቱረም አኩማ አንጎ ቀበተን ሴሮ ተፈልምሲ ሶታን ረዴብን አከኢላን ለማንጎቾን ድሬሲያሳ ድረምባበልሶም መርጎታ ኢልማንማ ከበጆፈም ፍለነው ግታፊ ወለበተ ኤገገሶፍ ከከተም ዋዳሴነም ጅጅረምጭ ሰባክ ኦሮሞ ወቆተ ዴራፍ ቀብሶ አደንሳ ቱረፍ ጅጅረማ ቡአ ቀብሶ ኢቲነርገቶም ባሪ አባ ሩማት ኦሞራሜ ባሪ አባ ሩማት ኦሞራሜ ኡምኒ ኦርማ ወልቅጥ ማዳን ተጃጅለሙ አከደን ዳኔፌ ጋፊን ኡመታስ ባራዴቢ እቲ አርገቱም ፈካቴ ሙለቱስ አብዲንሶን ጭሌብ ሻምፖቴ ታቴ ደርገገስ ኦሮሚያፍ ቢፍቱ ሃራባሶፍ ቀብሶ ታይሳቱሬ ቡአደ ድቢ ኢሳነቤ ኢፈቀብሶ ብልሱማቲ ዱፌዎሶ ኢንታኔ ዱከና ገብሩማ ባይሬቲን ዱፌም ከሰት ኩፌ ገርቱን አንጎብልቺንሳም ኢትዮጵያ ፍለተም ኡመተ ኦሮሞ ቀብሶ ሐማታይሰም ቶአናቲ ፔለፍጀላ ኢሳምብር 77 ኦሶ ኦሌህም ቡሊን ዱክተከል ፈተም ፈከኛፍ ሚኒስተር ሙሜ ኢትዮጵያ አብይ አህመድ እብለህ ድግደም ይተኩባራኩ ባለማፍቁነ ሰደት ወልገይ ሀዮታ ናኖ አማራ ወሊን መጋላ ባህር ዳርቲ ታይሰን ሰቦኑማን ኦሮሞ ኡመተ ጉዳም ገድጥነሴ ክንደት ገልጀጀጆን ኢላልቸቱ ፊጭ ጠንቅሲ ሱጀልቀበም ወደሚያስፈራ ደረጃ እያደገ ባካችሁ ተናገሩ። የኦሮሞ ናሽናሊዝም ትልቁን ብሔር ትንሻለሁ ትልቅ ማስብ የሀገር ማስብ የአፍሪካ ማሰብ ተብሎና መንደሩ ሳስገባል ሁሉ እዛ ኢትዮጵያ ይነሳል። አሁን ደግሞ ሰሞኑን ሰማ ይስምንላል ኢትዮጵያዊነት ከገጠመ አማራነት ትልቁ ብሔር ነው። ለምንሲያሳ ኢትዮጵያ ፍንጭ ጅረሜ ኢትዮጵያ ከሰተዱፈ ሆከናትረም ጃዋር ስራጅ መሐመድ ያደየሮ ሰንድም መከነ እረትከነን ሰቦኑማን ኦሮሞ ጋሰ ቀብሶ ኦሮሞ ትየቾን ዴቢ ዴብሴ ቲትረም ፕሬዝዳንት ንሞቱማና ኖርሚያም ድራኒ ለማ መገርሳም ወሃ የሰቦኑማ ኦሮሞ ረት ያደዱበተን ሰቦኑማ ኦሮሞ ጋዲሰ ቀብሶ ኦሮሞ ትየጨም ተኩማከን ኑ ሁንደከኛ ጋዲሰ ከንኒ ተውቀው ሰቦኑማከን ኦሮሞ ናሽናሊስት ዮይ ሰንቀብኑ ተውማ ገቲንቀ አማም ወዴራን አማም ዶክተር አሚቱ ፕሮፌሰር አታኔ አማም ቀበኘ ወይ ተቀባን ገቲንቀ አረ ጎሱማን ማሉማን ረኮደ ጀነኒ ፋርሲን ጎሱማን ከመትውማ ማሊፉማም በዶማ ፍስነትን ፈካቲ ጎሳ አባ በሉ ከንጀኑ ይገደዋዳም ይትበር ጎሱማን ጋዲሰ ተቆቀባቹ አንቀቡ ማሊ ሰርቫይቫል ተቆታኤ ኦፈራ ፈጭሱ ተቆታኤ ፈልመቹ ይደረከተት ተቆታይ ወልገርጋሩ ወልደገሩ ወልገይ ሀዮታ አማራ ወጅንታ አመሰን አራጀል ቀበም ዱሊ ሰቦኑማ ኦሮሞ ረቲ በነመም ዘፍሳን ደጋጌ ኡመተ ኦሮሞም ደኖ ረቲም ረክነጭማ ደቀብሲ ሱጀል ቀበም ፍለኖ ኢትዮጵያ ወጠበጅ ድደሚተኮ ባራኩ ማለማፈም ድደሚተኮ ጌጌፈሜ ሰገለይ ኡመታ ጭነት ዲበም ወአይ ማመተ ዱለ ሰቦኑማ ኦሮሞቲም ሰገለይ ኡመትቻ አማዝ ሞገቲ ከዲበ ቡአዱማም ኢማማተ ከናቲም ወንቶታ ባራኩም አለማፍቁ ሰደት ኢትዮጵያ ከሰተም ኡማማን ተርት ገልችነዮ ኢላሎም ጃርሚያለን ሲያሳ ኦሮሞፊ ሰቦንቶኒ ኦሮሞ ጀጀቦን ቢየት ዴብኦም ሞቱማን አብይ ቢፈሞቱማን ዲሞክራሲያ ወራክሶ መቶት ኢትዮጵያ ፈካቶን ሶቺ ሞርሚቶታ ናንቸ ከሰጀረን ረተ ተርካንፊ ፍለቶም ፈላሰምኒ እደሞ ዱፎም ብልጽግናን ደላቾም ተርካንፊ ለፊ ድራ ኦሮሚያ ከሰም ዲባጢን ሰሙ ሆገን ሰኦሮሞፊ ሰባበጀቁም ሰሲያሳት ልቦሌ በደን ወልዳ ወራነ ብልሱማ ኦሮሞ ሞቱማም ኢማላ አራራ ሀዮተ ሲያሳ ፈቦቲ ግዳም ተቆሙ ጃርሚያ ለሲያሳ ኦሮሞም ዲገሙ ተቁማ ፓርቲ ለሲያሳ ኦሮሞም ቡልቺንሰ ከሳ ባፈሙቲም ለማ መገርሳም ደባርፈሞ ፍለናም አጄፈሞ ሀጫሎ ሁንዴሳም የደሞ ሆገንቶ ተሲያሳ ኦሮሞም ወላነካ በኢትዮጵያም አጄፈሞ አብዱል ጀባር ሁሴን ሀሌላፊ ወይረራላፋ ህሊት ኦሮሚያም ወራና ኦሮሚያ ከሳም አጄቻ ደርገጎተ ኦሮሞ ወረቴም በቃ ወራና ብልሱማ ኦሮሞ ትራው ወተማትሬም ወሊገልቴም ነጋ ፕሪቶሪያም ማሪ ወራና ብልሱማ ኦሮሞ ሞቱማ ኦዶለ ዛንዚባር ወራና አማራፊም ከነን ብሮቴም ያሉታ ሰቦንማ ወልደደን ከሳም ኢላቾኒ ኦሮሞማፍ ኢትዮጵያማም ወረን ኢትዮጵያ ሰብቶከሌ ሊሰኒፌም ፌደራሊዝም ሰብደኔ ሳለ ሊሰንግድቱም ፈልሜሮዲዮ አስቲም በከዱን ፈቴዮካን ኢትዮጵያ ዱን ፈቴ ጭሮዳም ዱላ ሰቦንማ ኦሮሞቲ ካምፓኒ ገረ ሚኒስትር ሙሜም ኢላልቺ ኢትዮጵያማ ሞተፈረቺ ሶፍ ኢላልቻ ኦሮሞማ ሀደደብሲሶም ገሬ በርባዱዳም ኢላልቺ ኢትዮጵያማ ማም የድርሜ ፈላሰመ እደሞ ሚኒስትር ሙሜ ኢትዮጵያም አብይ አህመድ ፍደራ ካምቦርቄዳም ፈላሰምኒ እደአሞም ኢትዮጵያም ማደጋግሶፍ ፓርቲ ሰብማራ ብለስተም ኢትዮጵያ ከሰቲ ኦሞን ኢትዮጵያ ኢማላ ነገኛራም
gara waraanaatti qajeelchee wadabajji bara 2018 manni maree bakka bu'oota uummataa garee riqee loltootaa sadii tarree shororkeessitoota Itoophiyaa keessa haqoo murteesse. Haala kanaan abaa'oo dabalatee dhaabbileen biroo gara biyyaa deebi'anii ta'ullee dhaabbileen kunneen deebi'anii galuu isaanii walqabate dambaliin jeequmsaa dammaqe. Deeggartoonni Gimboo 7 alaabaa bifa magariisa keelloo diimaa ta'een magaalaa Finfinnee miidhagfatanii hooggantoota isaanii yoo simatan torbaan booda yeroo deeggartoonni abaa'oo bifa walfakkaatuun hooggantoota isaanii simachuuf alaabaa ofii isaaniitiin miidhagsan yeroo sanitti lollee irratti banameeti ture. Reformii siyaas dinagdee Itoophiyaa keessatti bara 2018 dhufee hordofee adda bilisummaa Oromoo waliigaltee mootummaa waliin Asmaratti taasisee hordofee gara biyyaatti gale. Mootummaan akkaataa waliigaltee Asmaraatiin waraana bilisummaa Oromoo kan damee waraana abaa'o ta'e adeemsa hiikkachuun birmadoomsuu fi deebisanii dhaabuun hojiirra oolchuu hin dandeenye. Inuma mootummaan qondaalota Beenishaangul Gumuz kan Wallagga Lixaa keessatti fulbaana bara 2018 ajjeefamaniif waraana bilisummaa Oromoo yakkuun kibbaaf lixa Oromiyaatti labsii yeroo muddamaa labse. Labsiin muddamaa labsameen humnaa waraana bilisummaa Oromoo hidhannoo hiikkachiisuuf gara waraanaatti ce'e. Baatii eblaa bara 2018 irraa jalqabee walitti bu'iinsa naannoo daangaa kibba Oromiyaa godina Gujii fi naannoo sabaaf sablammootaaf uummattoota kibbaa godina Geeda'ootti Oromootaa fi saba Geeda'oo gidduutti dhalate hordofuun mootummaan humna waraanaa isaa baay'inaan gara kibba Oromiyaatti guuruu eegale. Amajji bara 2019 jaarroolii fi hayyoonni siyaasaa akka Jawaar Mohaammediif Baqqalaa Garbaa miseensota abbootii gadaa waliin ta'uun mootummaa fi abaa'oo gidduutti araarri akka ba'uuf jaarsummaadhaan waliigaltee Asmaraa lafa qabsiisuuf yaalaa turanitti jiru. Yaalii jaarsummaa kun milkaa'uu dhabuu hordofee ebla bara 2019 waboon qofaa ba'uun ajajaa olaanaa hundeeffachuu isaa yoo labsoom abaa'oon gama isaatiin waliigaltee Asmaraa hojii irra oolchuuf hariiroo waboo waliin qabuun addaan kutuun labseeti ture. Ebla 27 bara 2021 waboon ibsa qabxii 8 of keessaa qabu baaseen atantamaan waraanni akka dhaabbatuun qaama walaba ta'een miidhaan mirga namoomaa irra gahaa jiru akka qoratamuuf rakkooleen nageenyaa diinagdee fi siyaasaa Oromiyaa muudatee karaa naga qabeessa ta'een furmaanni akka itti barbaadamu jechuun yaada dhiyeesse. Garuu mootummaa federaalaa guyyoota 4 booda deebii kenneen waraanni bilisummaa Oromoo dhaaba shoror keessaa jedhee labse. Maqaa abaa'oo waliin wal qabsiise abaa'oo shanee jechuun garee kana yaame. Abaa'oon waxmajji bara 2018 tarree shoror keessummaa jalaa bahee ture. Bara 2021 tarree shoror keessummaa jalatti deebi'e. Gurraan dhala bara 2021 hoogganaan waajjira bilisqinnaa damee Oromiyaa Fiqaaduu Tasammaa dhimma bakka hunda jiraachuu waraana bilisummaa Oromoo irratti yoo ibsu miseensonni isaa guyyaa guyyaa namoota nagayaa fakkaatanii uummata keessa ooluun walgahii keenya irratti hirmaatuun odeeffannoo funaanuun halkan deebi'anii haleellaa raawwatu jedhe. Fiqaaduun iccitii ejjennoo paartii isaa akka itti mootummaan waboo irratti aggaamachuuf jiru yoo ifa baasu qorxummii galaana paasifikii yookaan atilaantikii keessa jiru hunda qabanii fixuun hin danda'amu yoo qorxummicha guutumaan guututti baasuun barbaachise galaanicha gogsuudha jechuun dubbateeti ture. Gaafii keessan irratti tokko tokko akkan argetti juuntaa guyyaa 15 keessatti mo'attanii dhuguma abaa'oo shanee maaliif dadhabdanii humna dadhabdaniiti moo humna waan hin qabaanneef moo maalinni kan jedhus ka'ee jiraachaa konvenshinaal waar kan ta'ee fi riphee lolaa kan jedhamu kun garaagarummaa mataa isaa danda'e qabu. Konvenshinaal waar kan ta'e meeshaa gugurdaa qabatee birgeeyidiidhaan maal maal ijaaramee fuula duratti kan horaanu jechuudha. Amalli kaabarratti ture kana ture. Saraawwitiin saraawwitiidhaan jechaadha raayyaan. Kan ribeen lolaa akkasii miti amalli isaa. Loojistiikii uummata keessaa argata guyyaa guyyaa siviilii ta'a. Uummata wajjin oolaa waltajjii isin gaggeessan keessa hin oolu. Odeeffannoon argata nama dubbatu ilaala galgala deemee immoo tarkaanfii sukkanneessa irratti fudhata jechuudha. Amalli isaa baay'ee waltataadha. Kana balleessuun kan danda'amu akkuma qurxummiiti jechaadha. Qurxummii paasifikii yookiin atilaantik ooshinii keessa guurtee hin dandeessu. Guutumatti balleessuu yoo danda'ame bishaanicha gogsuudha.
Kondali kafa ofit intalan siyasa Jawar Muhammad barodi mamaka aba oshane jedu kana wal kipsi se barresen motum mambels gnaum motorbo mamaka shane jedu timogasu na dabasem namo mah ramul qum balle sahjira jedem erga lersin shoror kesumam warana blisuma orbo ratlebseme fi fiqalu tasamma qurtumi balle sof galana gobsu qamne jede bodam ditamr gnaum mah ajje chafem hedam murte seramalem oromiya ratim rawotamati trem amasra wotamati jram erga lersin shoror kesumma wabo ratleb samee kaasim oromiya ke satinam nikami yum kan bala rablisa ta em akken jirik amulen garagaram nidobatum chamsa kula tokko baraku bala mafdik demi tokkom umno ni nake nya motum mana na oromiya amanu el wande mu dargaggo umri kula torbam misensa gare do kata abba torbeti jechon magala adambidollo ke satim ummata ful ratte addababa yedratti bason ajje sani tijrom dargagoni heddo bros anedi dake saba famun ajje famani jrom kana famo raga amnesty international baraku bala mafdik demi sam gabasa bandaway ajje cha oromiya kesat adim sifamuratim iye fachon basedam gagoni suran isani mulato kunni namo makani sanem raguel haydom hisak zalalam abubakar norem amanu elefi zari honjadamom baratota university wallagafim heriyota yotan wagato kudra magala nakamte timana kesatani so televijinem lalajran homnon nimotumam manaiti qabson senani saganta dina lalajirtu yechon bakatokotti fitnem isan kunni namom jallata abtamom danu dagumam ibsaya datafim qajela tasisajadamom isan afranu hoji dun faisanitin alatem hariro siyasa kamiyo kanin qamne yotan siyasa ra walabata unisanem rasasa humnonni nagenya motumma batani de manjalam isanem bafnem isan hundayo bakka garagaratem umno tawaranan adam famani ajje famani jrom dargagoni kuninamo dargaggo wallagalita qalto karra kesatem warana motummatin ajje famanem bolata kattigura manedam warani motummana nawa magala qalto karratem warana bilsumma oromole jero deraf erga wal warana toye dam injifatame jero magalatti debom sababni injifatamu kenyam dargaggota kanatum odefanno above kenejechon akabolle qotatan taisem garajabenyan bakketokottim fitem homni warana ethiopia homna nama ajjeso bolle nama qotachisem nama ajjesodam dargaggonni kuninabom barsisa hunde bantim tamasken dinam from sabinia mifem waqtola drajje damom godina kellem wallagga anam fillo ganda suditi raqabamon gara dambidollo fidamani mana elektrika ke satti damon dararamatu isani todoba tamam duma torbe darbe ke sidarga gota masgen dina ajjefamon refisa kan darba me yotaum darga gota sadana fanan gammatim akibute insani himbe kamnem isan kuninamo godina shawabam anaru gudagan dabr bursa gudda sabole raqabamanim harka isani dubatti damon dararamati jrom kanen ke sakan ajjefame akajrom madden erani tijrom haluma wal fakkaton gutoromiya ke satti ajjechan jublafem matayyan namo tanagaratim rawotama jram toftana debasani namo maramul kun dabam sisokon oromiya ke satti dargaggo tadanunyachon resiya sa etiopia ke satti kandibse yotom ammas maqa kanan addabasani namo maramul kun dabam sisun oromiya ke satti baldinna ladem sifamati jram angonde biyeti namo tanagam saban amara oromiya ke sejratan kanengodina wallagalita fu wallagaba ke setti ajje famanef wobote qobakabom wobongame saaten halella daqabef etigafata makanin fudanne taw yero ebsom
kayon siyaasaa isaa namoota nagaa ajjeesu osoo hin taane sirna wajjin wal falmuu akka ta'e ibsaa tureeti jira. Rogeeyyiin mootummaan garee kana maqaa balleessuun kiyyoo isaa galchuuf fayyadamu jechuun yeroo baay'ee mootummatti quba qabaa turaniiti jiru. Sababa kanaan mootummaan nageenya uummata amaaraa eeguu maqaa jedhuun fannoo hidhachiiseen walitti bu'iinsa sabummaatiif daandii isaa qacaramuun qeeqama. Humni finxaalessi fannoo ilaalcha babal'ifannaa lafaa tarkaanfachiisu. Hidhannoo mootummaa irraa argatetti dhimma bahuun ajjechaa jumlaa waggoota sadan darban Oromiyaa lixaatiin raawwataa tureeti jira. Haleellaam humni finxaaleessi fannoo raawwatu akkuma jirutti ta'e Oromiyaa keessatti ajjechaa jumlaa humnoota nageenya mootummaatiin raawwatamu cabiinsa mirga namummaa Oromiyaa keessatti raawwatamu kan hammeessedha. Namoonni Oromiyaa irraa qophii mil'uu xibbanaatiif yaada isaanii kennan haala biyyattiin keessa jirtu yoo ibsan mana kee keessatti ajjeefamuu dandeessa. Oorruu kee keessatti ajjeefamuu maltaa daandii irratti ajjeefamuu dandeessa. Iddoo awwaalchaatti ajjeefamuu dandeessa. Bakka hojii keetti ajjeefamuu dandeessa. Mana hidhaa keessattillee ajjeefamuu dandeessa jechuun olaantummaan seeraa yookaan ammoo adeemsa seeraa wanti jedhuun Oromiyaa keessa akka hin jirre ibsu. Caamsaa bara 2020 gareen mirga namoomaa falmuu Amnesty International gabaasa dhiittaa mirga namoomaa godinaalee Gujii lameenii fi Oromiyaa keessatti humna nageenyaa mootummaatiin dhaqqabaa ture ifa godheetii jira. Amnesty International bara 2019 irraa eegalee ajjechaaleen seeraan alaa humnoota mootummaatiin fudhataman hidhaan qaama miidhuu fi gidiraa al-namoomaa dhaqqaban toora qabsiisee dhiyeessetii ture. Caamsa bara 2021 ammoo Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa haala qabiinsa mirga namoomaa manneen hidhaa naannoo Oromiyaa keessatti argaman ilaalchisee gabaasa qopheesseetii jira. Namoonni manneen hidhaa Oromiyaa keessatti hidhaman dararaa hamaa keessa jiru jedhee maanguddoonni maqaa ilma keetti waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhuun hidhaman bal'inaan manneen hidhaa Oromiyaa keessa akka jiran Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ibsetii jira. Gareen deeggarsa Oromiyaa jedhamu gabaasa isaan kan waxabajjii bara 2021 dhaabbata dadammaqiinsa dhiittaa mirga namoomaa Oromiyaa keessatti muudatu qoratu maatii onkoloolessaa bara 2018 irraa eegalee namoonni 2107 ajjeefamuu galmeessee jiraachuu ifoomse. Kana keessaa 1326 Oromoo yoo ta'an isaan keessaa 766 lixa Oromiyaatti kan ajjeefaman ta'uu beeksisee jira. 2021 ammoo namoonni ajjeefaman hedduu akka ta'e tilmaamuun ni danda'ama. Gabaasni kun ammoo kan bara 2021 dura ajjeefamaniiti. Lola waggoota sadan darbaniif geggeeffamee walqabate ajjechaan namoota nagaa fi alseerummaa mudataa tureef keessumaa lixaa fi kibba Oromiyaa bakkeewwan yeroo muddamsaatiin ajaja komaandi poostii jala jiran keessatti waboo fi mootummaan quba walitti qabaa turaniiti jiru. Erga baatii hagayyaa keessa waraanni erga baatii hagayyaa bara 2023 keessa waraanni raayyaa ittisa biyyaa fi fannoo gidduutti adeemsifamu naannoo amaaraa keessatti ka'ee haleellaan qindaan godinaalee Oromiyaa naannoo amaaraatiin waldaangessan irratti raawwatamaatii jira. Godina shawaa kaabaa aanaa dharraa nyaa fi abbichuun godina shawaa baha aanaa fantaalleef boosat godina wallagga baha giddaa ayyaanaa fi kiiraamoo angar guutee fi kanneen biroo akkasumas godina horroo guduruu wallaggaa abbee dongoroo amooruuf kanneen biroo keessatti ajjechaan jumlaa fi saamichi bal'aan raawwatamaa jira. Ajjechaan fulbaana 15 bara 2023 giddaa ayyaanaatti raawwatame kun miseensota raayyaa ittisa biyyaa dhalootaan amaaraa ta'an kan fannootti dabalamuuf deemaniin akka raawwate maddeen himaniiti jiru. Ajjechaa kanaan namoonni konkolaataan imalaa turan keessaa 30 ol kan ajjeefaman yoo ta'u ajjechaan uummata kana irratti raawwatame ajjechaa hammaataa akka horiitti albeen morma namaa qalooti. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa godinaalee Oromiyaa daangaa naannoo amaaraa keessa jiran humna finxaaleessa fannoo deeggaruun haleellaa uummata irratti raawwataa jiru. Guyyaa irraa gara guyyaatti ajjechaa raawwachuun fannootti makamaa jiru. Fakkeenyaaf aanama giddaa ayyaanaa kana keessatti miseensi raayyaa ittisa biyyaa tokko miseensa maatii mana tokko nama shan jechuun Iliyaas Ayyalaa abbaa warraa, Nooraas Ayyadoo Arbaayee haadha warraa, Ahmad Iliyaas Ayyalaa mucaa dhiiraa, Tasfaayee Margaa fi Muhammad Ahmadoo namoota jedhaman ajjeesuun biraa deemeetii jira. Ajjecha wallagga bahaanaa giddaa ayyaanaa bakka Deechoo jedhamutti fulbaana 15 bara 2023 raawwatame kanaan namoonni 31 battalumatti yoo du'an namoonni biroo erga hospitaala seenanii lubbuun isaanii dabarteetii jirti.
ajecha bifakana rawwata mefim namota haduman kondalo ne motumam inne sene yero media tihman mulate tijram fakenna fogram bulchin safi negenya godinam wallaga baha colonel da mesad iresam namota shamtudo ejechon media timi tijram communicationin godina wallaga bahas ola media hawasa isaratim namota shamtudo ejechon matan se tijram organan communicationin gidda ayanam obawagari gudayaz namoni shank of tim akadwan media lef himi tijram ajjacham jumlaa wallaga baha ana gidda ayanatim ummata ormorati rawwata me hordofon namoni siyasafe fayedem tonni media hawasam yade sane ibsata tijram motuman humna fint alessam fanno lejison hidachisem ummata ormoti bobbasun digelam mile qulqulu dangala isaajra kanjedan ayoni siyasa fayedem tonni media hawasumam untugo kasanyeti jechon ebsane tijram motuman negenjalem mile isaaye guhankatem ajjechan jumlaa akkarawwatum tasse tijram namni siyasa ethiopia tdeenyan hordofu yaaya bashir ajjechan gidda ayana trawote hordofon barobarresen madan rededeben omanni kenya gamalit akun mada hajrom obsakan namake nomitim medamni kon walqitam nohunde kenya dukubu qabam kon akka oromotim hunde kenyaf madaq amafiq qalbeti jechon barresem ummanim hidanno ittin of ittisoin qabom motumanis gafata malammi isam balakana fakkatu irra ittisom bahchu anqateram bakkam kullaman hanqatetem ormon challise wal irratilalofem taziya gafala gehem qofa guyya lamagaddataen wondagacho furmatamtem rakojro waluman beinam wante furmata waloda hanu fayisos ofumaf ittibarbadacho feisam kesa kenyatum akkadabe wante ef halaga qeffate birates warakol fatane jedam yayya bashir yada isabarresse kanadem yaya bashir ettefofon kare angur rajrof amsa damen hangalamin oromo godo isake sa nagan buludo wametem wari angur rajirtan oromo to biyebul chaajram jettenenun sarbisnam ofisin sinajachon yada isako nabem walo lata kana iyada barresen sif gamtem fredabdem digde qurichadabdem eyete burmanadabdem ememman sirraq orudedem anan gidda kojedem damakenya chistem anan keobastem rakataf manatatem ardamo dina danga dabarten qeke ratti ajjefamam gidirfama jirtam dukana kem enyitu sifargam motumma isakamtum falasifdam dutike enyon dukobsam imacho fradabdem lolacho fomna dabde jechon dumati gidda yanar trawotem ratti barresem latakana i aga ittifofon barobra barresen guyala maduram gidda yanat rayya ittsabiyam nagenya kesene gajrof qarshi busajdanim ummata sluma samamem hiyo miram qarshi kuma dibashawol ittqabanim zagota bitani qalanefim bakumarayan ittsabiyam nagenya kesen ega jrajdame sanittem ummanni konkolata tokogoton hala sokane sadan qalameram kan ummata fitumalem kan ummata ego hinjro jdem ummanni kenyam akdina ofrahin dorkinem gotumatti shane jdemem maganitti mokeram shanedam shanede kartu jdeme hidannofim meshan innem manaqabo hundi motumadan rafdatameram yo ijite shanem yo du eshanem yo manni sagubate shanem yo qabenyi isa samamem shane jdemem dumajracho ummata oromam ebse tijram rogesi media hawasa walabujilo yada ajjecha kana walqabsi sefu labru isaratti barresen homne akkana ciman maqa amaran ijar medan gaace oromo rashane kun fakkodam fakkosirne biyebulchum kaaba kibbatem oni gad ofem haja fdef olfata jiro dajechon homna kana dubam harki motu maajiraachu akekem nyarafi tumsa nagenya abiy ahmedin alatim ormon tokok e saratim hinajje famne kanjede walabo jiram qawen wambade maqafan notin hidatem ormo golukun magazina sirnabiye bulchaajru kesam arabsame fjiram fulbana barakum albaf digdema gafdam maqamukunnan amara bakajrutin hidachis najdem rajal qabem gibra ormon kafalon alben qramafi turejechudam bekamtim masara kilo afurifim dabo basasabiyale sa etiopiaten homne hidate bobba fametum oromo bakka hundatti ige isam dangala saajra jechon ebsem barsisa science siyasa college albion kantan dr milke sami dagamam kamaisanitin oromia haq era etti oromon jumlan gorra mutate jirtem qen gabrumam kanamni boicham kalkalli boicham rabbi hadubatu lubofem diga obulo ta kenya jechon barresem bilsigna qulqulleste fanno qofa addetti kanimattu yotatem ati homto sine hingalle jechon yakota ummato oromo ratti rawota majrof bilsigna gafata mata ukan barresiamam dr
seno kapisatim. Tintalan siyasa gamfa Afrika Rashid Abdim. Yadabarresen fannon namote dormi ake satya jesa jirajachun ergeb sebodam. Sababa garen kuni shororke sahin jiramnev. Namne nafi mujirajachun gafate tijram. Ojitam abata doktorota dangamale yikanti Abdul Jawad Adamamam. Oemenev yadakennen Ethiopia ke sa gafata umman nabamon. Ajecha jumrafi yakkanamomam. Hawas kulkullu ratya karawata mutayse jirajadam. Waluma ganatim. Ajecha fi jumla oromia ke sati fannovim. Omnonni warana motum marawataniv. Gafatam ni motum mabils innati jiramon. Himamati jiram. Omurre jiram. Ansaray sabatrem. Kamogumma kameratifim. Production of Breda Milutim Banakanism Brankhatrem Tuji Muhammadim Turban Kopi Bratinam Mauriti Devinutim Turban Turban Milki Hataum Hawas Romo Khabi Canada Kutal Berta Magal Calgary Fnan Nosi Jiratan Tufa Fikhoren Tum Soy Men Flubanka Sotuma Barkum Lamafti Dem Sadi Kuya Ware Bo Tupi Emir Rabbelam Kabate Jir Takhayo Media Sab Gudaya Khatay Oromia Media Network Tum Tuf Jirane Iddo Walargi Paris Community Center 66024 Rundel Hon Drive North East Tachusi Lode Fan Kopitanerra Director OM Nabdegene Gutama Dabalate Matin Oromia Media Network Name Duta gama al oromof oromiana mantan ke jertu akum khanawa su khan ko maniti biyala takam nakami debimne jabe sudan denan agenda maritanati jer hawasi oromo khadedu takbro saskato grand peri edmonton if khannem bro irana fnaje chuna feramtan Ode fanno dabala tawar barbadu fpil pilio kan simun kuno de pelas kukana furdu wasadi libbe jafshane jatame furdu wasagalirra nul awdan did khun taw din nam pelas kukana furdu wasadi libbe sagalif sadi torba tam torb sagal tama furirra nul kurasa jero belibbel khabra linka amna pelas tokshan sadi tam torba diddamilam torba tam sagale duwa sagal tam sagalirra nul gachudan did khore de gars oromia Media Network. Sadam Sudap, Iniga Majirti. Of Coptesi, Yerokan Piki. OM, Ulfatu, Rora Mudasite. OM, Nagagi, Erra no Ansite. OM, Kale Salle, Akaratu Nofte. Duga kamte kana tumin kofte media haga dandi ke kachalu agarra kayo ke burmata pinne si de guerra arra si de guerra koru si de guerra yomu si de guerra